Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa shamaa nageenyi badhaadhaa jirra jirtu yaa daawwattoota fi hordoftoota keenya. Hedduu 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 takka dararamnee jirra hedduu nu hadheesseera Nabiil. Wallah rabbumaan keeraa godhu kun akkatti olii gad deemaara. Bakki teen takka magaalaan tun na jalatti hin hafne inuma akkatti olii gad deemee isa kan haa ta'u garuu abdiin kun nu ammallee barbaadisitti funna. Maaliif namni waa barbaadu namni waa jalaa badan namni agartee ilmoon haadha dhabdee akka taa'uun baay'ee ulfaataadha. Tanaafuu an kan aadii seene isa kana barbaadee qabee akka gaaddisee tana bira nu geessee akka nagaan kabajaan manatti galchuu feena. Garuu innis bakka sana hin jiru. Innillee waan biraa yaadaara. Ijoolleellee waan biraa yaadaarti. Innis ijoolletti yaadaara. Ijoolleellee isatti yaadaarti. Afaan wallaallee yaa Rabbi barana homantaani homantaani keessa seene. Wallaa ijoollee wahiillee Nabiil ka jedhamu mucaan dheeraa wahii naannawa kana galaa naan jettee mallaqallee wayyaa narraa fudhatte. Yoo deemnee mana geenyu gurbaan ka biraati Rabbii wal fakkeesse malee maqaalee wal sunis Nabiiluma akkuma isaatii uummata takka xiqqooma wal kutan malee jechuun karaa rifeensaa kana waluma fakkaatan Rabbiin akkuma waan garaa haadha tokko keessaa baasetti wal fakkaatti. Gaaraas waan takka eeganii ta'e booda irraa deeffachuun abboo maana sobdan jedhee ijoollee baay'ee wal kaaneyyuu ofirraa kalaas akkasitti kalaaffate kun ka dadhabe ka of jedhe kun akkasitti ofirraa abdii hin kutu jechamaa ofirraa of duuba deebi'e wallaahi rabbummaan keeraa godhu inshaa Allah ammallee ka haa ta'u garuu abdii hin kutu ammas itti fufa itti fufa itti fufa ammallee waan takka wanni duubatti na deebisu hin jiru namni dadhabu malee waan takka gartee itti milkaa'uu hin danda'u garuu kopheen irraa fixe gurbaan kun noolii fixe haadha gaaddisee illee hifachiise anis qaata oliif gadi gamas gamana jedha homa takka itti yaafu hifadhe of jibbee rabbummaan keerii haa godhu malee. Barana fatanaa addaa keessa jira fatanaa addaa fatanaa addaa fatanaa addaa magaalaa tana xarafarraa xarafatti gamaa gamanatti bitaa mirgatti bakkeen takka bakkeen takka na jalatti hin hafne wallaahi homa takka homa takka homa takka homa takka homa takka. Eeyyoo akkasuma hordoftoota fi daawwattoonni keenya wanni isinitti dhaamannu amma isinis gama du'aayiitiinis haa taanu yaadanis haa taatu nu gargaaruu dirqama keessanii. Kana jechuun maaliif namni yoo yaada tokkoon gad dhufe malee baay'ee rakkisaadha. Haalli amma ijoolleen sun deemtu illee ani hedduu haada gammachiisu miti. Haala akkaan agartee akkaan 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 namatti ulfaatu. Inni sammuu tarkaanfii inni irratti fudhachaa jiru kun akkuma agartan harka duubatti hidhee ijoollee hidhaa dhaabbataa akkasitti dararaa jira. Kuni waan akkaan agartee nama hadheessu nama jibbisiisu jirumaa nama jibbisiisa. Tanaafuu wallaahi hedduu ulfaataadha ulfaataadha ulfaata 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 waan jedhee dubbadhu amma of jibbee jira gama kiyyaan of jibbe. Ofillee jibbe haadha gaaddisee illee jibbe haa ta'u kaa of jibbisu waan feetillee taatu namni lubbuu namaa baraaruudhaaf dirqama. Nabiillee harka kennaa jiru. Nutis kun akkatti ammoo harkanii guyyaa barbaadaarra. Kun baay'ee waan akka nama dinqisiisu nama rifachiisu. Rabbummaan keera haa godhanna. Isinis yaadanis du'aayinis nu hordofaa isiniin jechuu barbaada. Ilmoo namaa barbaaddee argachuun baay'ee ulfaata. Yoo telefoonan teknooloojiin kaa ilmoo namaa tana barbaaddee argachuun baay'ee ulfaataadha. Innis ammoo yoo gadi qabnee ilaallu dhugaa qabaa haati gaaddis illee dhugaa qabdi. Innis haadha manaa isaatis ni dhabe Yaasminni mucaa isaallee ni dhabe. Innillee kama maraatatu maan jira haa ijoollee dararu malee of jajjabeesse. Akka malee innillee hadhaa'ee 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 jira. Ati an amma ka sodaachaa jiru innis ijoollee san waa godhaa takka ammoo ijoolleen sunuu bakka inni rafutti waa goote baay'ee booda ammoo karaan taanetti dubbiin tun jijjiiramte nutis bakka gatteenuuf bakka dhaabbannu dhabnee booda muushi amma maal hadhoo namti kanarra hadhaa'uu mala. Tanaafuu innis osoo nu dhaggeeffatee Nabiilis jechuudha kara tasgabbii kara nagaa deebi'ee ijoollees dararuu dhiisee mucayyoo kabajaa fi jaalala nagaan nuuf fidee nutis agartee gama araaraa deebinee walii gallee ofirraa agartee osoo hojjaan gallee baay'ee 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 gaarii tokko baay'ee natti tola. Tanaafuu ani osoo akkas taatee ani dhibbarraa dhibbatti fedha. Amma ani nageenya dhibbarraa dhibbatti ni barbaada. Maaliif wanni humnaan wanni agartee Nam tokko humnaan waa gootee ammas namni xiiqii seenaa yoo ati gama humnaatiin inumaa tarkaaffii irra fudhatte namni sun hadhaayaa deemee xiiqii keessanii xiiqiin kan daa'imman mi'ooti. Wallaahi baay'ee ulfaataadha. Ani amma haati gaaddisa illee jibbisiitu osoo waan kiyya kalaase. Dadhabbii gatii dadhabbii tiyyaa ofirraa naa kennitee na qajeelchite an baay'ee natti tolaa hin qaanfadhe malee. Isiileen akkas jedhuun maal galmeessitee maal dalagdee gatii dadhabbii teetii sii kennitee harakaata gootii waan an dalagaa sana inumaa dalagamaa ittiin fakkaattu. Tuni barana raajii maan jedha raajii raajii waan addaati. Rabbummaan nu haasata rabbi nu haa oolchu. Kanaafuu daawwattoota kennaa Nabiiliifis tanuma amma ofirraa kara manaa deebi'e bu. Mee haati gaaddisi oduu haaraa narra qabaatte mee waan isiin jettu ni ilaala. Akkasitti nu hordofaa isiniin jechuu barbaada kalaas. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya fi daawwattoota keenya. Mee waan na himuu barbaadde sittan hima jette kaameraan alatti isin himuu naan jette mee na himi kaa waan sila na himuu barbaadde sana. Ati maali qoyoo namni sitti dubbate? Yaadaan baddee jira boo ati yaa akhi ati ati sirraa laaftu na fakkaate boo. Bara ana sirra cinqamaa jira boo. Ana sirra cinqamaa Har'as jira. na garre Ana sirra jettee dadhabaa bichaa jira. afaan isin bahin. Kana bichaa si seera. Sila wayii barbaada haadha gaaddisee. Akka nama qamalee muka irratti rarraate rarra'aa si eegaa ture. Haadha gaaddisee wayii barbaada. Wayii barbaada takalee qacaca qacaca laaftu. Har'a magaalaan tun anuma jalatti namni inumaa eega irra gahe. Mucaa wayii mallaqa itti kennee mallaqa tira keessan ni beekaa Nabiil kan jedhamu mucaa akkanaa magaalaa dheeraa bareedaa maali naan jedheetti ni eede isuma jedhee inni suuraa itti agarsiise isuma jedhee waliin deemnee waliin deemnee waliin deemnee bara. Manan jedhe malee yoo Caqasi gaa. shaaratti mucaa barbaadisiin jedhe. Caqasi mana dhageessuuf deema gaa. Ishi? Hay ni beeka bar suuraa itti agarsiise wanni jettee mireen. Si geessa naan jedhee bar mucaa wayii bira dhageesse bar. Bar mucaa wayii kama xiqqoo isa fakkaata suuraa jechuun dandeetta akkam. Ishi? Isuma kala xiqqoo matama kana xiqqoo taate malee sun xiqqoo mataa luuccaa xiqqoo isheeti kan isaarra luuccaadha mataan. Kanaan ala dheerinnas deemsis hatta naasonu walii uummata akka hojjaan jiranii ni aareebu. Ni Isa sitti hin taane. Isa Nama hin taane si agarsiisa. akkamitti gammachuu Nabiil paaworii jettee himte moo ati zim jettee suuraa Nabiil banamaa jedhee lakkaa suuraa itti ooltee dhufte? agarsiisee Nabiil jedhee maqaatti hime nan beekaa mucaa mana yaala dalagaa beeka. Akkasitti fuudhee wayita nageessu Nabiil miti nama biraati. Ni aare. An duraan akkamitti gammachuu gammachuu fiigaa gammadee milkaa'ee har'uma dalaga dheedhee bara. Anu riyyaan kiyya cinniqqee jechaa kan oolte kanuma dhaga'uufani. Ani yoomoo dhuftee natti himta mana argee kan jedhamu. Idda barii waaqatee akka quraatti taa'ee tana si eegutti jira. Dhumti ishii kanuma. Ani amma atummaanuu na gubdee gara kiyyaa. Dhiisi narraa boona. An baay'ee na ulfaate. Atummaanuu maallaqa kee sirraan kennaa gaddiin keetu naan taane narraa deemta. Bakka kanatti. Kanuma jooree dhabee malee uma. Gaddiin kee naan taane gaddiin kee naan taane jechaa qola. Ani waan dadhabbii natti namni mul'in na cideesi jedha bara mul'in. Deemsa lukaan deemu motorra taa'uu dadhabee makiinaa kaan godha. Ijoollee nama gurraachoo dhaqu guutuu bira bu'a. Gara godha. An takkaa wanni akkana atuu rakkoo qabda boo. An takkaa wanni akkana nu mudattee hin beektu. Takkaa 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 dhimma dalagaa Ani laftuu dalagaa naaf. keessatti takkaa Ati isa jetta. kasaareen beeku abbaan. Ni kasaareen Viidiyoo isaanii immoo kan hin har'a ilaale kan kalee gad dhiisani ijji arguuns kan sisuru. Argite? Laale osuma deemu karaa deemu nasiiba wanni intarneeta banee laale mee hin dubbatin abu. Wanni ijoolleen godhaa jirtu agartee bira ijateetiin agarte. Wanti sun waan nama gammachiisu. Of Mee jibbee itoo jibbee se waan seexanaati wanti kuni harki dogoggoree irra buusanii nutillee jiruu nurkatti kan shafu. Homa safaa xaataati dhaabif. Isaanillee achumatti affeelaman. Dhaabif. Homa safaa xafuu godha waan san. Yaa Wanni gaaddisee, na dhaga'i. yaa minyooti. Na dhaga'i dura. Kuni kan keessan immoo Mee na kaleessa dhaga'i kan dura. isaan lafa lafni Na harka dhaga'i dura. keessan lamaan. Waa si dhaga'u jira tumtu aan narraa gadi taa'e. Na dhaga'i na dhaga'i jedha gizee mara. Hayi Namni wal dhageen duuba furmaata maaltu jira booti. deematummaanu gaddabisii namaa kan waa hundaan bareenu. Baraka jechaadhaan yooma safaa xafuu kan jedhan taate wanni sun safaa xan ta'uu wanni taphatanii hedduu jira. Hinna dubbachuu tan jiraa miti Waan maal akkasii afaan san qabatanii jigaraa san qabatanii tuun dhagaa guddaa sana qabattee sun mucaa mataa keettee bara nu fuudhumattee bara. An baay'ee na rifachiise tiyyaafuu anuu keefe abu. Ani isinii Mucaa kan dhahan himaa jiru. dhahan dhahaneen mucaan garuu kaan siin jedhe mucaan mucaan bara kaaddaati. Hin fakkeesse, hin fakkeesse. Seexanni isin hasaasa'ee waan akkanaatiin deemuun keessan shaggaa miti. Dhaabbadhaa waan akkanarra. Yoo rabbiin sodaatee isin baase isin haa baasu. Yoo isin hin baafne hoo akka rabbi keessanii ta'a malee dhakaadhaa fi sibiilaan nama bakka ciisetti sodaachisuun kun seexanni isin darbee yoo mormatti gad dhiiftan mataatti gad dhiiftan wanti kun miratii hin qabu. Nagatti. Kun dogoggora hamaadha. Nagatti. Kanarraa dhaabbadhaa ani isiniif himaa ijoollee. Dhaabbadhaa waan akkanaarra. Irra deebi'i. Itti jabeessimi. Innummaan sodaa godhatee isin haa baraaru mana sanaa isin haa baasu nagaadhaan. Isin hin baafne taanan akkuma rabbi keessanii ta'a. Amma rabbiin hoofee wal biraan nu ga'utti. Waan akkanarraa dhaabbadhaa wanta akkanaa waan sheexanaati. Isaa kan jedhan? Kanan isin hima ijoolleen lachuu. Kan jedhan? Ee. Kanan isin himuuti. Kan jedhan? Sumaayyuu dadhabe. Ani kan siin jedhu siin jedha bara. Sila minyootu. Waan ani jedhini iyyuu. Minyootulee itti jijjiiramte. Minyootiin gurbaa sana akkasii feetu. Itti jijjiiramte isillee dhakaa guddaa karaa akkatti baatee dhaabattee bara. Minyootitti jijjiiramte. Inni waan gochaa jiru hin argitu dugda isaanii akka horii jaamatti walitti lafarra shoqorostu. Tasgabbiin kadhachuu qabdi malee afaan lallaafan sila afaan beekee kadhatu. Sila afaan beekee kadhatu. Waan gaarii miti. Maal ati afaan afaan jala na reebda. Deemi baatummaa nuun irraa. Hadhaa jira boona gala. Hadhaaf daraan uf tumi aboo. Wala. Isti nama nama fakkaate. Kala zabbo wala gadee wala. Isti. Wala wala. Isti. Waan keenaa kenna Isti zabbo dhuguma laphee qabda. Homa kana keessa fuun baa qalaa kana booda. Hin fedhu kala. Ndom gaddiin kee tunaa. Hin fedhu gaddii kee gaddii kee jechaa oolta. Gansaba kee guuruu kee tasii. Hin fedhu ani homa kanaa kalaas amma booda naafuun taane atuu naan taane boo. Hai gaddii kee gaddii kee jette boo. Deemi gara feete deemi. Dadhabbii namaan beektu akkatti gaddii kee gaddii kee mayyata boo. Akkatti. Mee. Wala Mee jalli isaa dhuguma dhalatte. Roqaa nama si'i kan na dha'u. Si'i. Ija si keessaa baasa. Hawree. Waan hin taane keessa na galchuuf deemu. Kabajaa si wayyaa. Kabajaa si wayyaa. Kabajaa si wayyaa. Kabajaa si wayyaa. Harkaan itti deemin. Harkaan itti deemin anamoo. Hin barbaadu harkaan itti. Na dhadha'u harkaan na deemuuti akkatti natti nagaami wala. Sin barkaku. Gadda bisii nama. Okkono. Kana fiifuu kan ijoolletu sammuu na jeeqe. Ati immoo asii maal afaan jala na qotta. Bismillaahi. Maali booyaa homa akka maan xaaxaa waan fokkattuu kam keessa ni boo. Kalas hin dandeessaa. Qaxxisaan nama jala godhiitii qorannoodha waan biraa shaarratti kan isa barbaaddu miti mana isaa bichaa. Sila magaalaa waliin gahee siin jedhaa bara magaalaa waliin gahee dachii jala seenaa dachii jala seenaa maduu Mana isaa bichaa siin jedha. Mucaa shaarratti barbaaduu miti mana isaa bichaa. Shaarara ka barbaadu ban nama mana isaa agarsiisu wanni fatoo baadhee deemuu mala. Kan hin dandeessu dhiisi taa'i. Tawakkaltu lallaa rabbitti deeffadhee dhiisa. Uumaa gochuu hin danda'u kanaan booda. Lubbii lola jedhamte kanaan booda nan dhaaban. Lola keessaa harka baafadheen yoo sii ta'e. Naafta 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 boo. Bakka. Jibbee anis boo. Lola jedhamturraa ani kanaan booda gaddii qabu. Foormiin ijoollee sun deemtu waan ijoolleen sun Ani kan yaada. nama dubbachuu fedhu ijoollee kana waan akkanaarraa akka dhaabbatan. Dubbiin achi Wanti kun seexanatu nama deeggara. Waan akkanaarraa fagaattaniitu rafuu qabdu. Fagaattaniitu taa'uu qabdu. Waan akkanaatti ani kan isiniin jechaa jiru. Yoollee ofii keetii wallaalte Oromoon dubbachuutti jira siifaa hiiktu gaaddisee minyooti waan akkanaarraan dhaabbatta. Gaaddiseen absaanyaa sibiila jedhamu harki kee akka hin qabanne lammata. Maaliifuu mucaan kun garatti baafatu wallaalee jira harka tokko. Namaafis haqa namaas heekuun namarra jira akkuma haqa keenya dhaabbanne kan halkanii guyyaa ibidda lawwasnu kan haqa namaallee gonni itti ilaaluun nurra jira. Haqa qaba mucaan kun bakka tokko. Akkamitti hojjettan kaleessa dogoggore ijoollummaadha. Har'a immoo haati warraa isaa dhabe ilmoo isaa daa'ima duudaaf biraa dhabe bakka itti gorte bakka itti seente hin agarre kunillee sammuu raasuu danda'a. Yoo isin dha'e harki isaatu jabaatee yoo isin dha'e isin laaffise isin laalesse jeezan harkuma rabbiiti. Ana achiin baafadhee dhabee isin jedha ara. Sanas ta'e kanas Nageetu. dhaabbadha haala barra jirtan kana. Ani wayita akkasitti. Xamadaan kadhadhaa. Leelaan. Nutu dhufee akka ta'e ta'ee jala isin deemee isin baasuu danda'a. Innumtoo garaa hiratee immoo garaa laafe innummaanuu isin fiduu danda'a. Sorry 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 sorry. Waan sana hin taaneen alatti waa'ee ittiin deemtan kana hin dhaabbattu. Ambar achiin baafadhee dhabee isin jedha. Wanti akkatti morma gubbaan geettee gurbaa akkatti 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 itti adooti. Eecha baafatte? Ani kaa. Maal baafatte? Kalaas mucaa kuchiiftee haati gaaddisee illee kalaas jala kuttee an achi asumaan kuteedhee bara. Booda ammoo Ilaa booda hordof. Dhuma. Eda gurbaan siistama kaayee fi waa akkanatti kaayee biddiribsi akkatti gubbaa uffisee. Ho ho. Ani amma dhumaatti ilaalle amma dhumaatti ilaaltee ati fi. Hay yoo mormi achitti irraa shat qotan kaan achumaan kutuu eda kalaas nagatti. Wallaahi min shayxaan rajiim. Siilee baruu wanni qottoo baruu waan sun eessaa fuutee ani ijoolleen. Mun na jeeqamee waanuman jedhuun beeku walumaan dhawuttan jiraati narra laalinaadha. Mucaasti immoo ittiin faradinaa guutumaa guututti. Kanaan booda kan lammatatti deebinutti wal qaqqabna. Kalaas kalaas kalaas. Nagaa naa ta'a. Ijoolleen hadhootee. Waan kanarraa Mucaaleen dhaabbadhaa. hadhaa'ee karaa nagaatiin furmaata itti kennu.